Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kana waliin Taaddasaa Tarrafaati hanga xumuraatti waliin tura. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed piroojektota biyyaalessaa gurguddoo harkifatanii qabeenya biyyaa duguuguu turan si'oomsineerra jedhanii jiru. Dr. Abiy Ahmed fuula Facebook isaaniitiin akka ibsanitti piroojektota haaraa jalqabnee yeroo gabaabaa keessatti xumuruu dandeenyeerraas jedhan. Kanaanis hooggansi jijjiiramaa raawwii piroojeektii milkaa'aa ta'e agarsiisuudhaan biyya keenya misoomsuun akka danda'amu mirkaneesseeraas jedhaniiru. Guutinsi bishaanii hidha haaromsaa marsaa lammaffaan yeroo qabameef keessatti kan raawwatu ta'uu ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokonnin dubbatan. Misiyoonota Itoophiyaa biyyoota ollaa fi naannoo harawwan gurguddootti argaman waliin marii mata duree itti fayyadama haqa qabeessa laga Naayil hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa tumsa naannoof jedhuun intarneetiin mariin gaggeeffameera. Guutinsi bishaanii hidha haaromsaa marsaa lammaffaan haala gabatee saayintistoonni biyyoota sadanii kaaniin kan raawwatamu ta'uu obbo Dammaqan ibsanii jiru. Sudaanii fi Masriin marii sadee dhimma idil addunyaa taasisuun Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuuf tattaaffii taasisaa jiraachuus eeranii jiru. Mariin sadee hidha haaromsaa biyyoota lamaanii haala fayyadamoo taasisuun waliigaltee irra ga'amuu akka qabu abdii qabaachuu ministeerri muummee itti aanaan pirezidaantii Sudaan Kibbaa fi ministeera tumsa dhimmoota idil addunyaa biyyattii Daang ibsanii jiru. Walitti qabaan koree teeknikaa marii sadee injiinar Geediyoon Asfaa'uu fi ogeeyyoonni damee biroon marichaatiif barreeffama ka'umsaa dhiyeessuu isaanii ragaan ministeera alaarraa argame ni mul'isa. Yeroo ammaa kana dhiibbaa fi giddu seentummaa biyyoota alaa Itoophiyaa irratti taasifamu dabalaa dhufuun isaa himamaa jira. Birmadummaa biyyaa eegsisuu fi dhiibbaa alaarraatii biyyattii irratti aggaamame kanarraa aanuuf ammoo lammiileen Itoophiyaa tokkummaa isaanii akka cimsatan waamichi darbee jira. Gabaasaa Yimar Adam Hawwii Taaffasaa akka taanutti dhiyeessiti. Itoophiyaa irratti yaaliin giddu seentummaa biyyoota alaa yeroo tokko cimuun wayita biroo ammoo amala tasgabbaa'uu haa agarsiisu malee dhiibbaan biyyoota garaagaraa mul'achuu erga eegalee bubbuleera. Yeroo ammaa Itoophiyaan biyyoota guddoo fi birmadummaa ishee eeggattee har'a geessi ta'uu ishee irraanfatamuun caalmaatti biyyoota gara lixaan dhiibbaaleen hin barbaachifne irratti cimaa jira. Kutaalee kaaba biyyattiitti duula olaantummaa seeraa kabachiisuu geggeeffameen walqabatee biyyoota alaarraa ibsii ba'uu madaallii kan hin eegganne ta'uun isaa kan beekamudha. Gama birootiin ammoo Itoophiyaan baatii tokko booda beellama qabachuun uummanni biyyattii illee yaada irra kaa'anii kan jiran filannoo marsaa ja'affaa barana adeemsifamu kanas akka hin adeemsifamne yaada jedhuttis adeemaniiru. Darbees Itoophiyaan qabeenya uumamaa ishee itti fayyadamuuf ijaarsisaa kan jirtu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa dhimma guutinsa isaa marsaa lammaffaa ilaalchisees giddu seentummaan biyyoota alaa mul'achaa jira. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed indaastirii paarkii Samaraa yeroo eebbisiisanitti kallattii garaagaraan dhiibbaan alaa biyyattii irratti uumamaa jiraachuu himanii turan. በልቶ የሚደፋው በልቶ የሚረዳው እህል ምግብ የሌለው ሊሆን ይችላል. ከኛቴ ገዲነቁ ኛቴ ከን deeggaru midhaan nyaata kan hin qabne ta'uu danda'a. Sadarkaa gahaa ta'een kan ibsamu seenaa fi kabajni sadarkaa gahaa ta'een uummata maalummaa fi bilisummaa nama boonsuu qabu waan ta'eef bittaa ammayyaawaa nutti fiduu kan barbaadanii fi biyyoonni nuti homaa tokkollee gochuu akka hin dandeenyetti yaadan karaa siyaasan amantaan sabaan osoo waliin qoodin nuti Itoophiyaanonni bilisa kan turree fi bilisa taanee kan itti fufnu har'a yoo hiyyeessa taanellee boru sooromnee Afriikaaf uummata fakkeenyummaa qabu taanee hubannaa fi waldeeggarsa barsiisuun ni barbaachisa. Uummanni dhiibbaa alaa jiru hubachuun tokkummaa isaa cimsachuu qabas jedhaniiru. Sanas ta'e kana Itoophiyaa irratti fedhiin biyyootaa giddu seentummaan ilaalchisee cimaa kan dhufe yoo ta'u, fedhii dhuunfaa isaanii eegsifachuuf shira guddina Itoophiyaa fuulduraa dhabamsiisuuf akka ta'e iccitii Itoophiyaanotaa jalaa dhokatu miti. Kanaaf lammiileen Itoophiyaa dhiibbaa biyyoota alaan irratti godhamu balaaleffachuun harka isaanii Itoophiyaa irraa akka kaasaniif sagalee isaanii dhageessaniiru. Seenaa abbootii keenya irraa kan dhaalle onnee birmadummaa biyyaa dabarsinee hin kennine sanaan ammas fuulduratti deemuun birmadummaa biyyaa kabachiisuun hojii dhaloonni har'aa hojjechuun irra jirudha.
Giddu seentummaa fi dhiibbaa mootummootiin biyyoota alaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiranii wal qabatee karoorri xalayaa mormii har'aa ganama imbaasota Finfinnee keessa jiraniif galchuuf qabamee ture yeroo biraatti darbuun himameera. Karoorri kun yeroo biraatti kan darbe imbaasonni guyyaa karoorfame kana keessatti xalayaa kana keessummeessuudhaaf waan hin qophoofneef jedhameera. Sababa kanaan xalayaa imbaasotaaf galchuun akka hin danda'amne kan beeksise koreen dhimma kana qindeessu sagantaan xalayaa galchuu kun imbaasota wajjin beellama qabachuun torban dhufu kan gaggeeffamu ta'uu korichi himeera. Magaalaa Finfinneetti mormiin giddu seentummaa qaamolee alaa tiyaatira Hagar Fiqiritti gaggeeffame. Mormiin giddu seentummaa kanarratti waldaaleen siiviikii, artistoonnii fi qaamoleen garaagaraa argamaniiru. Sagantaa kanarratti adannoowwan garaagaraan gama ergaatiinis darbanii jiru. Biyyoonni alaa harka keessaa Itoophiyaa irraa kaasan giddu seentummaa keessaa hin barbaannu hidhi haaromsaa qabeenya kooti jechuun sagalee isaanii dhageessanii jiru. Itoophiyaan biyya eenyummaa ishee kabachiiftee jiraattedha. Weerartoota alaatiif harka hin kennine jedhan qopheessitoonni sagantaa kanaa. Sagantaan mormii kun naannoleettis akka itti fufuu himameera. Dhimmoota filannoon booda waldhabbee uumuu danda'amu irratti gamanumaati waliigaltee waloorra gahuun barbaachisaa ta'uu himame. Dhaabbanni ogeeyyonni seeraa mirga namoomaaf jedhamu qooda fudhattoota waliin ta'uudhaan waldhabdee barii filannoo uumamuu danda'anii fi dhimmoota mirga namoomaa wal qabatan irratti marii qopheessee jira. Dhimma beektashoome dabalata qabdi. Rakkoolee nageenyaa filannoon booda uumamuu danda'an haala amma biyyattiin keessa jirtu xiyyeeffannoo keessa galchuun mariin hiikuun barbaachisaa ta'uun himameera. Ogeeyyii seeraa fi kanneen biroo rakkoo nageenyaa yeroo filannoon booda uumamuu danda'anii fi qabiinsa mirga namoomaa irratti mari'atanii jiru. Filannoo bara 1997 ka'umsa godhachuun walitti bu'iinsa filannoon boodaa fi miidhaa isaa irratti qorannoo kan gaggeessan Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaan damee seeraa gargaaraa Piroofeesara Zakkaariyaas Qana'aa adeemsi filannoon booda biyyattii gamanumaan xiyyeeffannoo itti kennamuu qabaa jedhan. Kanaaf ammoo hunda dursaa mootummaan itti gaafatamummaa mirga lammiilee eeguu qaba waan ta'eef gahee seerota jiran eegee eegsisuus qabaa jedhan. ከሁሉ በፊት መንግስት ያወጣቸውን ህጎችና ያጸደቃቸውን ዓለም አቀፍ ስምምነቶች ማሰብና በእነሱ መሰረት መስራትና ማሰራት እንዳለበት መገንዘብ ይኖርበታል. ሁንደ ዱራ ሞቱማን ሴሮታ akka addunyaattis ta'ee biyyaatti bahan kabajuu fi kabachiisuu qaba. Paartiin biyya bulchu yookaan mootummaan mirgi namoomaa lammiilee akka eegamuuf gahee isaa baachuu qaba. Keessaa'uu yeroo filannoon boodaa kanatti miidhaa qaqqabuuf itti gaafatamummaa fi gahee guddaa qaba. Eegumsa mirga namoomaa kanarrattis qaamolee nageenyaa leenjisuu, hubannoo laachuu, hordoffii taasisuu fi yakkoota adda addaa irraa akka of qusatan barsiisuu qaba. Eenyuyyuu seeraan ol akka hin taanes barsiisuu yookaan immoo seerota ba'an kanneen hin kabajnee fi tarkaanfii walgitaa ol yoo fudhatan seeraan akka gaafataman hubachiisuu qaba. Paartileen morkattootaas seerota jiran kabajuu fi deeggartoota isaaniifis eegumsa mirga namoomaa irratti hubannoo gahaa laachuudhaan rakkoo filannoon booda qaqqabuu danda'u kana hambisuu keessatti shoora olaanaa taphatu jedhan. Akkasumas waldaaleen siivikii fi ogeeyyii kanneen biroos gahee isaanii guddaa ta'uudha dubbatani. ማንኛውም የፖለቲካ ፓርቲ በአንድ ምርጫ ወቅት ተወዳዳሪ ቢሆንም ባይሆንም የሌሎችን የፖለቲካ ፓርቲዎችን መብትና ነጻነት ማክበር ግዴታ ነው። ፓርቲን ሲያሳ ከሙ የሮ ፍለኖቲ ዶርጎማ ta'uu baatus mirgaa fi bilisummaa paartilee eeguun dirqama isaati. Mirga namoomaa uummataas kabajuun akka socho'u uummataaf waadaa galuu qaba. Paartiin kamuu filannoo irratti karaa nagaa fi bilisa ta'een yeroo hirmaatu deeggartoonni isaa mirga namoomaa lammiilee akka hin miine seeraan akka socho'an hordofuu fi beeksisuu qabu. Deeggartoonni waan godhan irratti itti gaafatamummaa hin qabu jechuun hin danda'amu. Kana cinaatti gaheen waldaalee siviilii taajjabdootaa fi raawwattoota filannoo olaanaadha. Waltajjii kanarratti paartileen siyaasaa waldaaleen hawaasa siivikii fi abbootiin seeraa irratti hirmaatanii jiru. Hirmaattonni kunis gama isaaniitiin dhimmoota furmaata jedhan kaasaniiru. ከምርጫ በኋላ በሚፈጠረው ሂደት ላይ ከፍተኛ እንቅስቃሴ ወይም በህግ አግባብ rakkoo filannoon booda qaqqabuu danda'u hambisuu fi rakkoo guddaan akka hin uumamneef sagantaan kun qophaa'uun gaariidha. Rakkoo uumameef furmaata hatattamaa laachuu fi itti dhiyeenyaan hordofuu qabu. Rakkoolee uumaman xiqqeessuun ni danda'ama. Kanaaf ammoo qaamni raawwachiisan sirriitti qophaa'uu qaba. በአጠቃላይ የዚህ ሁሉ ማስታረቂያው
መገናኛ ነጥቡ የህግ የበላይነት ነውና የህግ የበላይነት ላይ waliigalaan dhimmoota amma kaan hundaaf ijoon olaantummaa seeraa kabajuu fi kabachiisuudha. Kana irratti paartiin biyya bulchaa jirus haa ta'u morkattoonni akkasumas boordiin filannoo fi waldaaleen hawaasaa siivilii olaantummaa seeraa irratti ejjennoo wal fakkaataa qabaachuu qabna. Keessaayyuu paartileen gara filannoo yoo seenan nan injifadha qofaa yaadanii deemuu qaban jedhee yaadu. Injifatamuunis akkuma jiru ofiifis beekanii deeggartoota isaanii beeksisuu miidhaa ga'u hambisuu qabu. Filannoon bara 1997 Itoophiyaa fi addunyaa irratti keessaa biyyoota Afrikaa irratti miidhaa lammiilee irraa gahaati jiru hubachuudhaan gaaga'amaa fi sarbama mirga namoomaa filannoon booda hambisuudhaa fi xiyyeeffannoo guddaa laatamu akka qabu hirmaattotaan irratti walii galameera. Ministeerri qonnaa Umar Hussein sagantaa ashaaraa magariisaa bara kanaa irratti hirmaannaa artistootaa fi ispoorteessitootaa guddisuun haala danda'amu irratti ogeeyyota damee kanaatiif ibsaa kennaniiru. Kaayyoon ibsa kanaas hojii ashaaraa magariisaa Itoophiyaa irratti gaggeeffamaa jiru irratti artistoonnii fi ispoorteessitoonni ofii isaanii qixa barbaadamuun hirmaachuun dhimmicha irratti hawaasa akka kakaasan hubannoo uumuu akka ta'e himameera. Ministeerri muummee Abiy Ahmed sagantaa ashaaraa magariisaa bara kana mata duree Itoophiyaa yaa uwwisnu jedhuun tibbana ifattee galchiisuun isaanii kan yaadatamudha. Sagantichaan biqiltuuwwan biiliyoona 7 ol dhaabuudhaaf kan karoorfame yoo ta'u karoora kana milkeessuudhaaf hirmaannaan qaama hundaas murteessaadha jedhameera. Ogeeyyiin aartii fi ispoorteessitoonni uummata kakaasuu keessatti qooda olaanaa waan qabaniif dhimmicha irratti ibsa isaanii kennuun barbaachisaa ta'u ragaan waajjira ministeera muummee irraa argame ni mul'isa. Daandiin aspaaltii keessaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu ijaaramuun misooma magaalittii fi sadarkaa magaalittii guddisuudhaaf shoora olaanaa qaba jedhan jiraattonni magaalaa Bishooftuu. Magaalaa Bishooftuutti daandiin aspaaltii dabalatee giddugala maanguddootaa, giddugala aadaa fi dargaggootaa bara kana eebbaaf qopheessuu jiraachuusaa bulchiinsi magaalichaa beeksisee jira. Dabalata qabna. Magaalaan Bishooftuu magaalota biyyattii keessatti argaman keessaa magaalaa damee tuurizimii fi giddugala aadaa ta'an keessaa ishee jalqabaati. Yeroo ammaa kana sadarkaa magaalittii guddisuu fi jiraattotaaf mijattuu taasisuudhaaf akkasumas rakkoo hawaas dinagdee furuudhaaf daandiiwwan koobiliidhaan ijaaramanii turan gara aspaaltiitti hojiin ol guddisuu hojjetamaa jira. Daandiin dheerina kiiloomeetira 2.1 ta'u yeroo ammaa kana gara aspaaltiitti ol guddataa jiru kun faayidaan hunda galeessa akka isaaniif kennu jiraattonni magaalittii dubbataniiru. Duraan dursa daandiin gara aspaaltiitti jijjiiramin dura koobilii ture. Yeroo sana fi amma garaagarummaa guddaa jira. Maaliifi kun aspaaltii ta'uunsaa guddina magaalichaatiif illee bu'aa guddaa buusee jira. Erga daandii kun jalqabee daandii kun Zuqaalaatti darbee hanga haayiweeyitti wal qunnamsiisa waan ta'eetiif rakkoo geejjiba magaalaa kanaa jiru daandii guddaarra jirullee kan salphisu waan ta'eetiif uummata magaalaa kanaatiif keessumaa uummata naannoo kanaatiif jiraataniitiif bu'aa guddaa kan buuse daandii kun. Kanaaf uummanni naannoo kanaa gammachuu guddaatu itti dhagahamee kan jiru ta'uu isaati. Daandiin kun asirraan bahee akka duukamitti wal qunnamsiisa waan ta'eef tokko daandii ariitii yeroo barbaadanis ba'anii baay'inaan konkolaataa argachuus isa wanni godha waan ta'eef lammataa miidhagina magaalaa kanaatiif keessattuu yeroo irreessaa fulbaana gubbaarratti uummata bal'aatu magaalaa kana dhufa. Magaalaan irraan dhufu daandii tokkitti irra dhufa waan ta'eef namoonni adda addaa wal dhiibuudhaan ka'ee daandii konkolaataan cufamuurraan ka'ee namoonni socho'uurraan qabee waan baay'ee nama rakkisa waan ta'eef amma isa dhufu kanaaf fuuldura kanatti isa dhufu irreecha keenyas ta'ee daandiin kun baay'ee murteessaadha. Ariitiidhaafis waan hundaafuu waan gaariidha waan ta'eef kun sirriitti waan jajjabeeffamuu qabus qaamolee kana hojjetanis maqaa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu fi galateeffachuun murteessaadha. Parsantii 10 ol bal'inni dabalee jira. Bal'inni parsantii 10 dabale kun immoo geejibaaf namni safara kanatti sababii baay'atuuf itti fayyadaman sababii baay'atuuf baajaajiin karaa iddoo dhaabatuu fi makiinaan karaa darbu hin qabu ture. Naamma garuu sirriitti istaandardii isaa eegee aspaaltiin akka kanaatti hojjetamaa jira jechuudha. Magaalaa dinagdee magaalaa turizimii akka taatu taasisaa kan jiru ta'uu isaati akkasumas jireenya hawaasummaa keessatti illee magaalaa filatamtuu taasisaa waan jiruutiif daandii kun hojjetamu moor kan duraa caalaa immoo kan saffisiisu ta'uu isaati kan hubadhee jiru akka keeyyatti. Birrii miliyoona 100 fi miliyoona 39 ijaaramaa kan jiru daandiin aspaaltii kun baatii 2 booda akka xumuramu ibsanii jiru kantiibaan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu Aadde Alamtsaash Shifarraa'u. Daandii keessaa wajjin wal qabatee guddina magaalaa wajjin gaafii yeroo dheeraa uummata keenyas waan ta'eef karaa kanaan giddu galeessa godhanni magaalli kun industiroota hedduutu jira.
investimantiidhaaf mijaa'aa gochuu danda'uu qabna. Investimantiidhaaf mijaa'aa gochuudhaaf immoo haalonni mijaa'aa kanaan dura turan akkuma jirutti ta'ee isa san karaa cimsuu danda'u. Badhinna magaalaa fi guddina magaalaa wajjin wal simsiisnee qabannee deemuu danda'uu qabna jennee aspaaltii fi giraabilii sadarkaa isaa eeggate karaa dabalataa keessa akka dabalamuu taasisnee bajeta magaalaatii fi bajeta sagantaa UIDPdhaan kan hojjetamaa ture ta'uu isaati. Waliigalaa pirojektoonni adda addaa birrii miliyoona 500 oliitiin ijaaramaa kan jiran kan eebbaaf qophaa'an yoo ta'u kanneen akka giddugala maanguddootaa birrii miliyoona 10tiin ijaarame iddoo ciisichaa fi tajaajila garaagaraa ispoorteessitoota magaalichaaf kan oolu giddugala dargaggootaa yeroo dhiyootti kan eebbifaman ta'uu dubbataniiru. Pirojektoota kan biroo giddugala maanguddootaa wajjin wal qabatee pirojektii akka magaala keenyaatti bara baranaa kana keessatti xumursiisnee meeshaa guunnee eebbisuudhaaf kan qophaa'aa jiru ta'uu isaati. Doormitarii garaagaraas ispoortistootaaf xiyyeeffannaa kennee kan deemaa jiru ta'uu isaati. Buufata fayyaa abbootii qabeenyaa fi bajeta magaalaatiin daree dabalataa kan hojjetame ta'uu isaati. Manneen barnootaa ifaa boruu kaasuun hin danda'ama. Bara baranaa kana keessa jalqabame sadarkaa xumura irratti kan jiru ta'uu isaati. Kanaaf pirojektiin keenya tokko carraa hojii uumuu wajjin wal qabatee pirojektiin baay'ee hojii dhabaan baay'ee gara hojii keessatti akka galu kan taasifame ta'uu isaati. Kanaaf pirojektoota bara baranaa kana gaafa laallu pirojektoota akka magaalaatitti bu'uurarraa rakkoo uummata keenyaa rakkoo magaala keenyaa hiikuu danda'uu qaba jennee giddugaleessa godhannee kan deemaa jiru ta'uu isaati. Karaa kanaan giddugaleessa godhannee pirojektoota guddoo rakkoo magaala keenyaa gaafii yeroo dheeraa gangalataa ture karaa hiikuu danda'uun hundas yeroo hundaa hiikneerraa jechuu baannus rilaatiivili olaallu garuu itti quufinsa uummata keenya biratti illee olaal gammachuu guddaa pirojektoota uummata biratti abdii guddaa kan hoore jechuun hin danda'amu. Pirojektii kaadaastaraa bulchiinsa lafaa birrii miliyoona 38tiin ijaarsise giddugala aadaa birrii miliyoona 200 oliin ijaarame dabalatee bara kana pirojektoonni 54 xumuramuu isaanii ragaan bulchiinsa magaalichaa irraa argame ni mul'isa. Biyya wareegama guddaadhaan afaan qawwee irraatii gara wal morkii yaadaatti dhufee ceessuudhaaf kan tumsan ta'uu dargaggoonni godina Iluu Abbaa Booraa himan. Godina Iluu Abbaa Booritti mariin marsaa lammaffaa dargaggoota sababa irratti hundaan horachuun irratti xiyyeeffatee gaggeeffameera. Nuroo Amaanuu gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Iluu Abbaa Boor akkaataa nutti qindeesseera. Iluu Abbaa Booritti mariin dargaggoota sababaawoo marsaa lammaffaan qopheessummaa liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa godinichaatiin qophaa'ee gaggeeffameera. Marii jijjiirama akka biyyaatti argame ceesisuu irratti xiyyeeffate kana irratti dargaggoonni aanaalee godina Iluu Abbaa Boorii fi bulchiinsa magaalaa Mattuu hirmaataniiru. Waltajjii kana irratti waraqaa qorannoo kan dhiyeessan barsiisa yuunivarsiitii Mattuu gargaaraa Pirofeesara Addaamuu Qana'a seenaa darbirraa barachuun egereef hojjechuu qabna jedhaniiru. Madaa kaleessaa duwwaa xixiqqoodhaan yoo bilisoomnu madaa kaleessaa seenaa dhaabinne fuulduraaf yaaduudhaan madaa sanarraa waa barannee lasan lanne danaanis lasan lanne madaa sanarraa waan sanarraa barachuu isarraa barannee seenaadhaaf ol geenyeetiyyuu boriif hojjennaa abdii dargaggoo abdii qabu dargaggoo nan jijjiirama dargaggoo biyya koo nan jijjiira jedhu ta'uu qabna. Pirezidaantiin waldaa dargaggoota paartii badhaadhinaa Oromiyaa dargaggoo Kadiir Indaalkaachoo ijaarsa biyyaa keessatti gaheen dargaggoota Oromoo olaanaa ta'uu himaniiru. As jirtan kun jijjiiramni kun kan keessan jalqaba irratti kaasuudhaaf yaaleen jira. Seenaa biyya kanaa keessatti seenaa sobaa barreeffame miti. Seenaan dhugaa Itoophiyaa jedhamtu kana Oromootu ijaare. Dargaggeessa Oromootu ijaare. Inni kun akka inni bakka itti deebi'uuf waggoota lamman darban kana akkaataa ittiin hojii hojjenne hundi keessa kan beektanudha jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa godina Iluu Abbaa Boor obbo Salamoon Taammiruu dargaggoota diinagdeen ga'umsuuf ammas hojjechuu qabna jedhan. Daandii qabannee jirra malee toora qabannee jirra malee gara diinagdeen ga'umsuutti dhufne irraa hojjenne hin dhufne. Mootummaan kun ilaaltan mootummaan jijjiiramaadha. Qabsoo kana kan inni geggeessa rakkoo meeqa keessa taa'eeti. Piraayim ministeeriin keenya yeroo ibsu dhageessaniittu. Kanaaf dargaggeessa keenya dinagdeedhaan aangoo ga'umsuudhaaf, dinagdeedhaan jijjiiruudhaaf daandiin isin jalqabdanii jirtan yookiin qabsoon isin geggeessan kanaaf waan ta'eef qabsoo kana itichinee paartii kana tiraansfoormi goonee biyya Itoophiyaa jedhamtu kana ijaaruudhaaf gahee guddaa kan qabu isin. Bulchaan godina Iluu Abbaa Boor obbo Taarikuu Nagaash dargaggoota hojii dhabeeyyii ta'aniif carraa hojii mijeessuuf hojjechaa jiraachuu himuun kanaafis godinichatti dargaggoonni 52 ol calalamuu himaniiru. Dargaggeessa 52 calalame keessaa namni carraa hojiitu argachuu qabu hafe hedduudha shakkiin qabu. Dargaggootaan ala badhaadhina jennu fiduun hin danda'amu.
dargaggootaan ala dinagdee keessatti jijjiirama fiduun hin danda'amu. Hawaasummaa keessatti jijjiirama fiduun hin danda'amu. Dargaggoonni maricha irratti argamanis jijjiirama aarsaa guddaan argame ceesisuuf gamtaadhaan hojjenna jedhaniiru. Obboleessa koo, obboleettii koo, abbaa koo, haadha koo itti dhabe paartii kana fiduudhaaf. Kanaaf filannoo kana nagaaf tasgabbiidhaan waa tokko shakkii tokko malee paartii kana ceesisuudhaaf dargaggeessi keenya wareegama barbaachisu isa kaleessa kaffalaa turre caalaa kaffallee paartii kana ceesisuun keenya nurratti dirqama. Biyya kana nan ceesisaa. Biyya kana kaleessa natu ijaare arras natu ijaaruu qaba. Kanan ittiin ijaaruu danda'u immoo afaan qawweetiin otoo hin taane waraanaan osoo hin taane ilaa filaameedhaan mareedhaan karaa nagaaf tasgabbii qabuun biyya kana ijaaruu kanan danda'u filannoo qofa jedhee amanee jira jechuudha. Mariin kun sadarkaa aanaaleettis itti fufuun kan gaggeeffamu ta'u waajjirri dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Iluu Abbaaboor gabaaseera. Jiraattonni godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Coomman Guduruu, Habaaboo Guduruu fi aanaa Guduruutti hiriira bahuudhaan gocha sukkanneessaa shaneen raawwachaa turee fi raawwachaa jiru balaaleffate. Nageenya naannoo isaanii mirkaneeffachuudhaafis cimanii kan hojjetan ta'uu jiraattonni kunneen himanii jiru. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Horroo Guduruu Wallaggaatiif olaanaa yaaddeessaa. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Coomman Guduruu, Habaaboo Guduruu fi aanaa Guduruutti uummanni aanaalee kanneenii gochaa sukkanneessaa shaneen raawwachaa turee fi raawwachaa jiru balaaleffataniiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaalee kanneen irratti gochaa sukkanneessaa shaneen sabaa fi sablammoota nagaa waliin jiraatan irratti raawwachaa jiru safuu uummata Oromoo kan hin eegnee fi saalfachiisaadha jedhaniiru. Shanee gocha ishii fi hojii ishiitiin ishee balaaleffanna. Gocha isheen qabdu sabaaf sablammoota addaan baasuu, dhiiga dhangalaasuu, lubbuu baasuu, nama qaluu, mana gubuudha waan ta'eedhaaf gocha ishii fi hojii ishiitiin ishee balaaleffanna. Abaaboo shanee biyya keenya balleessuudhaaf uummata keenya burjaajisuudhaaf warra qophii ta'anii biyya keenya balleessuuf ka'anii ni balaaleffanna. Amma biyyi tokko mootummaa qaba oguu jedhamu abdiin uummata mootummaa harkadha jira. Kanaaf mootummaan biyya bulchu tokko biyya isaa bilisoomsee jiraachisuudhaaf mootii lama keessa jiraachuu qabu. Namoonni gochaa badii raawwatan kun akka deebi'aniif yeroo adda addaa abbootiin gadaa waamicha taasisaa kan turan ta'uu fi fudhachuu kan hin dandeenye waan ta'eef balaaleffanneerraa jedhan jiraattonni aanaalee kanneeni. Yoo wal dhaggeeffanne yoo wal dhageenye lubbuu ilmaan namaa bakka bakkatti dhangala'u kan abbootiin amantaa abbootiin gadaa jaarsi biyyaa hayyoon irraan jedhu ta'e uni gara baduutti deemaa jirra waan ta'eef namni lubbuu qabu hundumtuu bakka jiru dhaabbatee tumsa gochuu qaban jedha. Shanee minaamni isa jettan kana isuma kana maaf ta'a biyyi keenya maaf bada biyyaan abbaa biyyaati biyyaan abbaa biyyaa ta'u mirgaan abbaa ta'u jenneeti hin kadhannan. Godinichatti bulchitoonni aanaalee kanneenis shaneen kanaan dura uummata nagaa sabaa fi sablammoota aanaalee isaanii keessa uummata Oromoo waliin nagaadhaan jiraatu walitti buusuu fi lammiilee kanarratti ajjechaa fi saamicha gaggeessaa kan ture ta'uu himuun uummata ba'uun qaamolee kanneen balaaleffate kanas galateeffataniiru. Kanaan booda uummanni aanaa keenyaa nagaa barbaadu mootummaaf qaama nageenyaa waliin ta'uun humnoota badii kana dhabamsiisuu akka qabu ergaa koon dabarsa. Abaaboon shanee diinna uummata Oromoof aantummaa uummata Oromoo kan hin qabne ta'uusaa hubattanii gocha isaanii ifatti saaxiluun seeratti akka dhiyeessinu akkasumas humnoonni badii kun lubbuu ajjeechaaf saamichaa irratti xiyyeeffatanii waan jiraniif akka aanaa keenyaatti gocha isaanii kana balaaleffachuun loojistikii fi seelii isaanii saaxillee seeratti dhiyeessuun nurraa eegama. Bulchaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Baqqalaa Dachaasaa shaneen ergama TPLF fudhachuudhaan waggoottan hedduudhaaf shira uummata keenya irratti xaxuun lubbuu lammiilee nagaa fi caasaalee mootummaa garaagaraa irratti gochaa suukkanneessaa fi ajjechaa gara jabinaa raawwachaa turuun godinicha misoomarraa duubatti harkiffachiisaniirus jedhaniim. Namni ba'ee galuu waan dadhabeef sincaalaa kan itti salphate kan itti du'e kan itti saamame waan hin jirreef gammachuu keessan hiriira akkasiitiin baatanii argamsiisuu keessaniif ejjennoof kutannoo qabdaniif maqaa koof maqaa bulchiinsa godina Horroo Guduruu Wallaggaatiin galataaf jaalala guddaa isinii galchuun barbaada. Gara fuula duraattis hawaasni tokkummaa isaa cimsachuudhaan nageenya isaatiif wabii dhaabbachuu isaa akka itti fufuus ergaa isaanii dabarsaniiru. Kanaaf tokkummaan sabaaf sablammii biyya kana cimuu qaba. Akkuma amala keenyaa duudhaa keenya ganama saba kan faanayyuu jiraachuu kennu laachuu beeknu
cimsinee itti fufuun barbaachisaadha. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Horroo Guduruu Wallaggaati. Oduu maddeen biyya alaarraa argannetti yoo dabarru Hamaasii fi Israa'el gidduu lolli guyyoota 11tiif adeemaa ture dhaabbate. Dhukaasa dhaabuun kunis jimaata ganamaa kan eegale yoo ta'u lola kanaan namoonni 200